Nagaan Waaqayyoo iddoo jirtan sinaa qaqqabu kabajamtoota daawwattoota televezyiinii mo'aa kan daawwachaa jirtan qophii dargaggooti. Egaan qophiin dargaggoo kunoo torbanitti yeroo akkasii sagantoolee barsiisoo hedduu isin biraan gahaa akka jiru gaa namoonni baay'een kallattii garaagaraatiin yaada keessan nu biraan gaadha kan isin jirtan. Arras yeroo keenya eeggannee sagantaa keenya qabannee dhiyaanneerra. Torbee darbee gaa dhimma xiyyeeffannoo ilaalchisee gargaaraa Piroofeesar Miratuu Shaanqoo wajjin turtii taasifnee kutaa tokkoffaasaa isin biraan geenye turre. Arras immoo kutaa lammaffaasaa qabannee jirra. Egaan sagantaa keenya kutaa tokkoffaa sanarraa waa hedduu akka isin barattan namoonni yaada keessan nu biraan gahaa jirtu namoonni garaagaraas nu bilbilaa jirtu. Kanaaf yaada keessaniif galatoomaa isiniin jechaa har'a immoo kutaa lammaffaa kana irratti wantoota baay'ee irratti kan nuti mari'annu. Kanaaf amma xumura sagantaa keenyatti turtiin keessan nu faana ta'u turtii gaarii. Namni maal gochuu qaba xiyyeeffachuudhaaf jechuudha waan hojjetu hundumaatti sarara taasaa jira waan ta'eef. Xiyyeeffachuudhaaf jireenya xiyyeeffachuudhaaf tuqooleen barbaachisan keessaa isa jalqabaa namoonni barreessitoonni addunyaa garaagaraa namoonni barreessitoonnis ta'ee beektonni garaagaraa lallabdoonni garaagaraa bulchitoonni addunyaa garaagaraa yeroo baay'ee waa'ee mul'ataa kaasna. Xiyyeeffannoo mul'atarraa adda hin baafnu. Mul'atuma keessattitu mul'ata keenya irratti xiyyeeffanna waan ta'eef jechuudha. So maal gochuu qabuudhaaf an akka kootti jechuudha. Maal gochuu qabuudhaaf digirii hubannaa keenyaati. Sadarkaan hubannaa keenyaa garaagaraa ta'a. Waan raawwannu irratti jechuudha. Nama xiqqaadhaa hamma guddaatti garuu muuxannoo keessatti maal gochuu qaba kan jedhu irratti walii galuu danda'uu qabna. Isa jalqabaa maalumaaf dhiyee akka nuu bari'u beekuun gaariidha. Dhiyee maaf nuu bari'a. Gara macaafa qulqulluutti adeemnu. Gara macaafa qulqulluutti gaafa adeemnu ifa kana beektamni isin ifa biyya lafaati gooftaan. Isin ifa biyya lafaati. Hiika guddaa of keessaa qaba kun. Inni guddaansaa do you know the source of light? Tokkoon immoo ifa wantoota kennan baay'eetu jira. Aduun ifa kenniti. Miti? Ampuulii kanarraa ifa argan. Halkan ji'arraa ija argan. Urjii irraa ifa argan. Jenereetarri ifa nuu kenna. Wantoonni ifa maddisiisan waa baay'eetu jira. Wanti dukkana maddisiisu garuu tokkoyyuu hin jiru addunyaa kanarra. Wanti dukkana maddisiisu tokkollee hin jiru addunyaa kanarra. So dukkanni eessaa dhufe yoo jette dukkanni kan inni dhufu gaafa ifi dhabamu qofa. Kan kanarraa an wanta dukkana maddisiisu ammarraatti nagarreen. Waan ifa maddisiisu garuu baay'ee argeera. Kanaaf ifi gaafa hin jirre dukkanni iddoo qabachuun isaa sirriidha. Waaqayyo ifa baay'ee dhala namaatti hawwa. Seeroma boqonnaa tokko lakkoofsa 2 booddeedhaa ka'ee ifi haa ta'u jedhe. Ifi inni haa ta'u jedhe sun maal akka ta'e baay'ee barbaachisaadha. Fakkeenyaaf yeroo sanatti urjii nuumne, aduu nuumne, wanti tokko hin jiru jenereetarri hin jiru garuu ifa ta'u jedhe. Ifa aduu alaati sun. Ifa urjii alaati sun. Jireenyi dhala namaa guutummaan jireenyumti ati jiraattuuf siif ifuu danda'uu qaba. Akkuma nu kana keessa jirru mul'anni kee akka kanatti siif ifee mul'achuu danda'uu qaba. Gaafa sana xiyyeeffachuun salphaadha. Maal gochuu danda'uu qaba namni isa jalqabaa gaabbii ati jireenya kee keessatti qabdu maalidha? Akka ati hin xiyyeeffanne maaltu si godha isa jalqabaa sila kaaseera. Akka ati hin xiyyeeffanne wantoota si godhan qobaatti lafa keeyatta. Kana irratti xiyyeeffachuu qabdu immoo qobaatti lafa keeyatta. Hin ta'u yeroo ta'e yeroo hundumaati. Rakkoo uumameef furmaata kennaa yoo deemte addunyaa kanarraa otoo hin jiraatin darbita. Rakkoo uumamuuf furmaata kennuu hin qabdu yeroo hundumaa. Maaliif yoo jette akka rakkoon hin uumamneef dursuu qabda malee tokko tokko. Proactive isa jedhamu. Rakkoo uumame hundumaaf waan kaleessa happendi ta'e waan kaleessa ta'e tokkoof yeroo hundumaa furmaata kennita yoo ta'e yeroo hundumaa addunyaa kanarraati waa'ee rakkoo haasoftati. Garuu akka rakkoon hin uumamneef yoo dursitee deemte al tokko tokko gaariidha. Diinni addunyaa kanarratti assaayimentii sii baay'isa. Assaayimentii hojjetta yoo ta'e addunyaa siyaasaa kana keessatti addunyaa ikoonoomii kana keessatti assaayimentii sii baay'ata yeroo hundumaa yoo ta'eeti assaayimentii hojjechuu ala waan biraa darbiteen argitu. Atis warroota mul'ata kee dura dhaabbataniif assaayimentii baay'isuu danda'uu qabda. Hin ta'u yoo ta'e garuu
nama guutuu ta'uu hin dandeessu, mul'ata keetti galuu hin dandeessu. Keessumaa dargaggoota keenya keessatti they feel empty. Nu hundumti keenya haala garaagaraatiin keessa keenyatti duwwummaatu nutti dhaga'ama dhugaa jiru haasa'uudhaaf. Dhaloota duwwummaan itti dhaga'amutu baay'ata. Keessa isaatti hin uffata malee, hin bareeda malee, hin tajaajila malee, hin dubbata malee keessi isaa duwwummaatu itti dhaga'ama. Abdiin itti hin dhaga'amu. Akkasuma immoo dhalootni keenya baay'een keenya eenyummaa keenya kana jibbina. Hamma diina jibbu caala dhaloonni baay'een eenyummaa isaa jibba. Kufaatii guddaan inni jalqabaa ofii keetti abdii kutachuudha. Ofii keetti abdii kutachuu hin danda'u hin qabdu. Kanaaf akka dhaloonni hin xiyyeeffanne wantoota godhan keessaa inni jalqabaa mul'ata ifaan qaban. Mul'ata ifaa waan jiraataniif hin qaban. Waan jiraattuuf qabaattee taanaanii itti xiyyeeffachuun sin dhibu. Dargaggeessa tokkotu biyya bara 1960 booda yeroo itti olaantummaan adii xumuramuu ka'e Ameerikaa keessatti yeroo sanatti olaantummaa adiitu ture waan ta'eef dargaggeessi gurraachi tokko dhaabatee dunkaana wayii ilaala. Dunkaana yookaan suuqii wayii ilaala. Suuqii sana keessa namichi jiru nama adiidha yookaan isa faranji jennu sanaadha. Suuqii isaa keessatti maal godhaa namichi adiin suni afuuffee beektamni fiinyaa isa jedhan afuuffee suuqiin isaa sun fiinyaa gurgurti. Gabaan fiinyaa tokkoon gabaan afuuffee sun jalaa gadi buunaani namichi adiin sun waa tokko godhe. Maal godhe afuuffee sanatu afuuffee gallakkisa samii keessa namoonni arganii dhufanii bitan jedhe. Samii keessa gallakkisa samii keessa gallakkisa. Namichi inni gurraachi sun immoo gurbaanni gurraachi sun immoo iddoo biraa dhaabatee ilaala. Afuuffee sana ilaala. Afuuffeewwan gallakkifaman keessa afuuffeen gurraachi tokko iyyuu hin jiru. Yeroochi immoo yerootti gurraacha cuucamuudha. Kanaaf gurbaa gurraachi sun maal yaade keessuma bahanii afuuffeellee gurraacha gadi lakkisanii jarre kuni. Afuuffeellee adiifaatu gad lakkisu afuufanii diimaafaa bifa biraafaa keelloofaa kanatu gad lakkisu. Even afuuffee gurraachallee hamma kanatu gurraacha jibbu jarre kuni waanuma fedhee ta'u suuqii kana dhaqeen gaafadha gurbaa kana jedhee gurbaan gurraachi kun suuqii faranjii kanaa dhaqa. Adii kanaa dhaqeetu maali afuuffee gurraachoo kunnoo jira? Maaliif gadi lakkiftuu ol bahee mul'atu innis hammuma kana dhiibbaa qabduu jenna. Namichi inni suuqii sana keessa jiru akka tasaa ta'ee ilaalcha gad akkasii warra gurraachaaf hin qabu ture. Maal obboleessa koo rakkoon hin jiru hoo atumti afuufiiti gad lakkisan kana yaadee miti jedhee afuuffee gurraachatti kenna fuudhe. Gurbaan gurraachi kun afuuffee gurraacha kana qilleensatti guutee gad lakkise. Ooluma bahe inni gurraachi kunis akkuma kan warra adii argitee jedheen abbaan suuqii sun. Ol bahuu akka tolbaatu kan si godhu jedheeni isa ala keetii kalarii kee osoo hin taane isa keessa kee galeedha. Afuuffeen sun akka ol bahu kan godhe qilleensatti guutame sanaadha jechuudha. Har'as namoota ol ba'an teenye namoota guddatan teenye ilaaluu osoo hin taane mul'anni keessa keenya jiru ol baasee nu mul'isuu danda'a. Baasee nu mul'isuu danda'a. So mul'ata yoo qabaatte sanumaaf jiraattaa sanaaf xiyyeeffattaa sanaaf duutaa noo jetta waan bira. Waan mul'ata kee wajjin hin deemne noo gaafa jettu mul'ata kee irratti xiyyeeffatteetta. Waan mul'ata kee wajjin deemuuf immoo gatii kamiin si haa kaffalchiisu hamma mormi kee citutti gatii si haa kaffalchiisu you have to say yes. Eeyyee mul'ata kootiif gatiin kaffala jechuu danda'u qabda. Keessumaa namni dhuunfaallee mul'ata isaa irratti xiyyeeffannaan galma ga'uu akka inni danda'u bal'inaan nu kaafteetta. Kanatti dabalee mee gama waldaa kiristaanaatti gaafa dhufu. Waldaan kiristaanaan ergamni isaa inni guddaan biyya lafaa kanarra jirtuuf tokko wangeela mootummaa waaqayyoo babal'isuudha. Lubbuu namoonni biraan wangeela ga'uudha. Kanaaf akka waldaa kiristaanaatti immoo xiyyeeffannoon isheen gochuun qabdu maalidha jetteeti kan itti yaaddu? Waldaa kiristiyaanaa jaarraa 21ffaa asumaan waama tokko tokko gaafan kaasu biyyoonni gara dhiyaa jedhaman biyyoonni akka United States of America warri Europe kun waggoota 40 waggoota 50 duraa building revival ture biyya sana. Building revival jechuun ijaarsa manaatu ture. Amma biyya keenya keessa dhufeera.
ijaarsa manaati bakka hundumaatti ijaarsa manaati bakka hundumaatti ijaarsa manaati gamoo babbareedaa ijaaruu cherchii garagaraa ijaaruudha. Har'a garuu cherchoonni sun persentii guddaadhaan gurguramaa jiru. Waggoota 40 waggoota 50 dura kan ijaaramaa turan gurguramaa jiru. Maaliif namatu dhibee yoo jette namnis baay'ateera lakkoofsisaa garuu cherchiin gurguramaa jira. Riseechii garagaraa yoo dubbifte jechuudha. Waggoota 40 waggoota 50 dura waaldaan yeroo mana ijaaraa turte sana dhalootan ijaarre. Mana bareechitee ijaarte malee dhaloota bareechitee hin ijaarre. Dhaloota bareechitee hin ijaarre. Kara tokkittii qofarra ijaarte. Kanaaf warra akka luba guddinaa tumsaafaa bara 1971 natti fakkaata biyya Tookiyootti dibeetii ta'e irratti argame yeroo baay'ee filosoofiinsaa filosoofii holistik kan jedhu sanaadha. Kara hundumaan guutuu ta'uu isa jedhu sana irratti waan ta'eef lubi guddinaani isaanitti falmaa ture. Gochi isaanii yookaan teoloojiin isaanii yeroo sanaallee hir'ina qaba. Waama tokkoodha. Dhaloota kan of keessatti hin qabanne ture. Kanaaf waggoota baay'ee booda yeroo isaan gamoo ijaaranii raawwatan dhaloonni garuu harkaa baheera. Argite waaldaan kiristiyaanaa jechi tokko jira. Before you go to church, be the church jedhu. Before go to church, be the church jedhu. Osoo waaldaa hin deemin waaqayyoof waaldaa ta'i jedhama. Namoonni baay'een osoo waaldaan ta'in waaldaa deemu. Waaldaan sirriin anaaf sii malee isa sana miti. Kanaaf dhandhee achitti wal lollaam. Kanaaf dhandhee achitti wal qoonnaam. Kanaaf dhandhee ajandaa keenya achi waaldaa keessatti geggeeffanna. Maaliif waaldaan taane nuyi. Waaldaa osoo hin ta'in waaldaa dhandhe nuyi. Inni sirriin tajaajilaa baay'een tajaajilaa osoo hin ta'in tajaajilaa ta'e. Maal jechuudha kun jechuudha beektaa? Isa jalqabaa tajaajilaa mana isaatti ta'a malee madarakii irra ba'ee miti kan tajaajilaa ta'u. Namni tokko geggeessaa kan inni itti ta'u jireenyaan geggeessaa ta'uu danda'uu qaba malee gaafa namni harka isaa filatu harka ol baasee isa filatu miti kan inni geggeessaa ta'uu danda'u. Kanaaf innumti jalqabaa waaldaa jechuun kan baate jechuudha miti dhiiftee kan baate jechuudha. Amala biyya lafaa dhiiftee kan baate dubbii biyya lafaa dhiiftee kan baate ilaalcha biyya lafaa dhiiftee kan baate malee ilaalcha biyya lafaa fiddee kan dhufte jechuu miti. What makes church different from other organization? Maaltu churchii dhaabbataaf jaarmiyaalee biraarraa adda godha yoo jenne wanta physically waanuma namni ijaan ilaalee murteessuun adda ta'aa jirti malee spiritually waan influence gootu baay'een adda ta'aa waan jirtu natti hin fakkaatu baay'ooliinsaa jechuudha. Kan sana godhaa jiranis immoo jiru. Kanaaf gooftaa Yesuus Kiristoos lallaba isaa gaafa jalqabe the first sermon lallabi gooftaa Yesuus Kiristoos inni jalqaba waa tokkittiidha. Mootummaan Waaqayyoo dhiyaatteetti. Inni jalqabaatiin lallaba jalqaba mata duree jalqaba sanbatarra haa lallabu wiixatarra haa lallabu hin beeknu guyyaasaa. Lallaba jalqaba mootummaan Waaqayyoo dhiyaatteetti isaaniin jedhe ture. It's about kingdom waa'ee mootummaa Waaqayyooti. Akkuma ergammaa waa'ee taphattootaa sii kaase. Namichi goolii eeguus kan achi dhaabateef. Inni sarraa ittisuus kan achi dhaabateef. Inni fuula duraa goolii galchuus kan achi dhaabateef. Inni gidduudhaa kubbaa kennuus kan achi dhaabateef waa tokkittiidhaaf goolii galchuudhaaf. Xiyyeeffannoon waaldaa kiristiyaanaa dargaggoota irratti hojjette. Shamarran irrattis hojjetanii. Nama hundumaa irratti hojjetanii inni dhuma guyyaa dhuma waaldaan kiristiyaanaa kilik gaafa ishee godhanii mootummaa Waaqayyoo fakkaattee mul'attu yoo ta'e wanti isheen addunyaa kana irratti hojjettu hojii siyaasaatiif hojii ikoonoomii irra kana fi wanti isheen fidu tokko illee jiru. Wanti dhufu tokko illee jiru. Dhuma irratti guyyaa dhuma the last word of the church maal ta'uu qaba. Dhumishee isa dhumaa. Luther gaafa addunyaa kanarraa godaanuudhaaf daqiiqaan tokko isaaf Ben Branch faarfataa beekamaa wajjin dhaabatee ture. Ben Branchiin akkas jedhaan ture Luther. Har'a galgalaa jedhaan. Har'a galgalaa gaafa kadhannu faarfannaa kee keessaa faarfannaa isa akkas jedhu naa faarsi jedhaan Luther. Duudhaaf garuu daqiiqaa tokko booddee rukutamee du'a lamma garuu jechi isaanii dhumaa kana jetti. Faarfannaa kee keessaa jecha see akkas jedhu naa faarsitaa jedhee Ben Branchitti ma ture Luther. Faarfannaa Precious Lord take my hand. Adaraa gooftaa koo harka koo na qabi. Isa jedhu sana naa faarfatta jedhe. Jecha dhumaa Martin Luther King itti kun. Jechi dhumaa waaldaa kiristiyaanaa maal ta'a?
jechi dhumaa kan kootiif kan kee gaafa addunyaa kanarraa godaannu maal ta'a? Waa'ee mootummaa waaqaati moo? Phaawulos maal jedhe? Fiigicha koo xumureera. Xumuruufan jedhan jedhu. Yoom jalqabe fiigicha yoo jenne hojii ergamootaa boqonnaa 20 lakkoofsa 24 irratti akkas jedha. Ani waa tokkoofan jiraadha addunyaa kanarratti. Focus. Phaawulos waa tokkoofan jiraadha xiyyeeffannoon koo. Innis wangeela Kiristoos Yesuusiifan jiraadha. Waa'ee dhimma kootii, waa'ee mataa kootiitiif iddoo hin qabu. Waa tokkoofan jiraadha. Waa'ee wangeela Kiristoos ayyaana gooftichi natti kenneefan jiraadha. Kanaaf fiigicha koo kanaan hin jalqaba jedhee dhaqee lammaffaa Ximootiyoos boqonnaa 4 lakkoofsa 6 keessa jiru fiigicha koo xumureera jedhe. Waldaan kiristiyaanaa fiigicha akkuma jalqabde guyyaan ishee itti xumurtu tokko jira. Dargaggeessi har'a dargaggeessaa guyyaa tokko fiigicha xumura. Gaafa xumurtu akkamitti xumurtaadha malee dubbiin Daawit Macaafa Faarfannaa boqonnaa 27 argitee yoo ta'e waa tokkoon si kadhachuu barbaada yaa Waaqayyo. Innis barri koo jireenyi koo gochi koo hundumtuu eda'ame gaafa addunyaa kanarraa godaanu garuu mana kee keessa naa ta'u wayyee. Wanti nu har'a goonu tajaajilli nu har'a goonu sermoniin konferensiin wanti nu addunyaa kanarratti har'a goonu guutummaansaa walitti eda'ame gaafa gooftichi mul'atu mana isaatiif mootummaa isaatiif sin godhu yoo ta'e wanti har'aa kun tiyaatira biyyi lafaa hojjetturraa adda wanti godhu tokko illee hin jiru. Kabajamtoota daawwattoota televezyiinii Mo'aa kan daawwachaa jirtan qophii dargaggooti. Egaan guyyaa har'aa kan irratti mari'achaa jirru dhimma xiyyeeffannooti gargaaraa Piroofeesarii Maratuu Shaanqoo wajjin. Kanaaf ammayyuu turtiin keessan nu faana ta'u isiniin jenna turtii gaarii. Egaa kanatti dabalee amma keessumaa waldaa kiristaanaa amma yeroo fudhannee waldootiin dhaloota irratti hojjetaa jiran, dhaloota qaranii baasaa jiran, dhaloota mootummaa waaqayyootiif qopheessaa jiran yoo ilaalle waldoota muraasa kaa'uu dandeenya. Waldaan kiristaanaa amma namni mana guutee waaqessuunsaa galma guddaa ijaarrachuu wantoota akkasiiti yeroo ammaa kan mul'achaa jiru kan jira jedhanii of ilaalaa jiran jechuudha. Kanaaf gaarraa yeroon jira waan ta'eef ammaa kaasanii maal gochuu qabu isa kana jenna jechuudha. Yeroon jira hin jirus kanan jedhu yeroon baajata. Yeroo Waaqayyo irra sii kenne akka barbaadde gochuu hin dandeessu. Baajata. Waaqayyo guyyaa tokko odiitara ergee maal hojjette yeroo kanaan siin jedha. Umurii keenya hubachuu akka dandeenyutti ogummaa nuuf kenni'a. Maal gochuu akka qabnu akka hubannutti ogummaattiin yeroo keenya kana fayyadamnu naaf kenni'a. Macaafa Faarfannaa keessaa. Akkamittiin umurii har'aa waldaan kiristaanaatti fayyadamuu akka qabdu Waaqayyoon gaafachuu danda'u qabdi. Because gaafa televiziyoona bittu akkaataa televiziyoona itti fayyadamtu maanuwaalii wajjin sii kenna. Televiziyoona duwwaan biteettee fiiddee mana kee galuu hin qabdu. Waldaan kiristaanaa waldaatu baname carraatu naa kenname jettee fiiguu hin qabdu. Maanuwaalii ittiin waldaa geggeessitu Waaqayyo irraa fudhachuu danda'u qabdi. Maanuwaalii ittiin dhaloota laga ceesiftu Waaqayyo irraa fudhachuu danda'u qabdi. Xiyyaara tokkotu jedhanii dhaloonni ta'e dargaggoonni ta'e akkatti xiyyaara kaasanii oofan maanuwaalii wayii argatanii xiyyaara kaasanii oofan jedhan. Kitaaba irraa gaafan dubbisu. Xiyyaara oofanii xiyyaara kaasanii balaliisisan. Maanuwaalii isaa ilaalaa jechuudha. Kanatti bu'aa xiyyaara kaasanii balaliisisan. Dhumarra gaafa ga'an garuu xiyyaara dhaabuu gaafa ka'anii dhaabuu barbaadanii yeroo ilaalan maanuwaalii sanarra tokkoon immoo waraqata sanarra hin jiru. Maal jedhe dhuma isaarratti akkaataa itti xiyyaara immoo dhaabdan maanuwaalii biraatu jira yeroo biraas ni dhufa jedha waraqatichi humtiyyuu. Akkatti ka'anii arganiiru. Akkatti oofanis arganiiru. Akkatti garuu xiyyaara sana dhaabanii fi buusan garuu maanuwaaliin hin jiru. Dhaloota kana akkatti oofaa jirru iyyuu maanuwaaliin jiraa waldaa kiristaanaa. Sigaleera gaafan siin jedhu akka nuuf ta'utti dhaloota oomishaa irra moo akka gooftaaf ta'utti dhaloota oomishaa irra. My question. Charles H. Spurgeon namichi jedhamu lallabaa beekamaa addunyaa kanaa kan ture. Nama beekamaa addunyaa kana tajaajiltoota ka'an keessaa tokko. Spurgeon gaafa du'e mootummaan biyya sanaallee alaabaa biyyattii guyyaa 3 gabbuusee hidhee ture. Gadda guddaatu isaa itti dhaga'ame jechuudha. Innaa Spurgeon akkas jedha. Dargaggeessi utuu Spurgeon tajaajilaa beekamaadha siin jedheera. Spurgeon utuu inni waldaa keessa jiru
dargaggeessi tokko machaa dhufa. Machaa dhufe dargaggeessi tokko gaafa machaa'ee dhufu Ispaarjiniin waame Ispaarjiniin ani koo barataa keetiim jedhe. Ani barataa keetiim barnoota situ na barsiisee macaafa qulqulluu jedhe. Garuu maal ta'ee dhufe? Machaa'ee dhufe. Ispaarjiniin tajaajilaa beekamaadha. Dargaggeessi kun immoo situ na barsiise jedhee machaa'ee dhufe. Ispaarjiniin dhaabatee baay'ee gadde. The Prince of Preacher jedhamee waamama. Tokkoon mootii tajaajiltootaa jedhamee waamama Ispaarjiniin. Barasaatti. Ani koo barataa keetii namni machaan bira dhufe situ na barsiise situ barnoota macaafaa baay'ee na barsiise jedhee garuu machaa'ee dhufe Ispaarjiniin dhaabatee gaddee dhuguma jette jedheen namicha isa machaa kanaan dargaggeessa kanaan dhuguma jette natu si barsiiseen maaliif jennaan osoo kan Yesuus taatee machooftu turte jedheen. Maaliif gaafuman si barsiise iyyuu an jedheen akka kan koo taatu godheen si barsiise malee akka kan Yesuus taatu godhee si hin barsiifne jedhe. Waldaan kiristiyaanaa har'a dhaloota ayidooloojiidhaaf oomishaa jirra moo? Akka nu fakkaataniif oomishaa jirra moo? Akka Yesuusiin fakkaataniif oomishaa jirra. Kanaaf dhaloonnis dargaggeessis jedhee kanan yaadu eenyuun iyyuu bileemin goon. Waldaan kiristiyaanaa maal irratti xiyyeeffachuu qabdi? Dhalootaaf dhaloota irratti xiyyeeffachuu danda'uu qabdi. Qabeenyi waldaa kiristiyaanaa inni guddaan dhaloota ishee harka jirudha. Waldaan kiristiyaanaa tokko kan guddattu tajaajilaa beekamaa tokko yoo of keessaa qabaatte hin guddatte hin jennu waldaa kiristiyaanaatiin. Waldaan kiristiyaanaa kan isheen hin guddatte jedhamu namni baay'ee barsiisu, namni baay'ee waaqayyo waatti mul'isu tokko raaju. Namni baay'ee lallabu tokko ishee keessaa namni lama waan ka'eef hin guddatte jedhu waldaa kiristiyaanaa. Waldaan kiristiyaanaa kan isheen hin guddatte jedhamu dhaloonni waldicha keessa jiru. Namoonni amantoonni waldicha keessa jiran of danda'anii miila lamaan gaafa dhaabataniif kennaa isaanii kenname beekanii bakka hundumaa yoo waldaa keessaa ifanidha. Namni hundumtuu yoo ifeedha malee achiis yoo waldaa keessaa inni jiru gareen hundumtuu ifa wangeelaatiin ka'e. Dhugaan wangeelaa galee fi waa'ee mootummaa waaqayyoo galee fi ka'aniidha malee tajaajilaa beekamaa tokko waan qabaatteef hin guddattan jedhama waldaan kiristiyaanaa. Kanaaf who is responsible kan jedhu nama hundumaatti itti gaafatamaadha. Fakkeenya tokkoon sii fudhadhu. Fakkeenyan sii fudhadhu waajjira tokkotti hojjetoonni gaafa isaan laaqana ba'an gaggeessaan tokkoon hoogganaan waldaa sanaa waajjira sanaa beeksisa ariifachiisaa jedhee maxxanse. Maal jennaan hoogganaan keessan hoogganaan dhaabbata kanaa balaa tasaatiin addunyaa kanarraa waan darbeef sa'aatii 9:00 irratti bakka galmaatti argamtanii boo'icha akka boossan jedhee beeksisa ariifachiisaa maxxanse. Hoogganaan keessan balaa tasaatiin addunyaa kanarraa waan du'eef har'a sa'aatii 9:00 argamtanii galmatti argamtanii reeffi achi jira waan ta'eef akkachitti boossanii du'a gahii akka dhuftanii jedhee beeksisa maxxanse. Hojjetaan inni kaan hin gadde eenyuudha laata hoogganaa koo keessaa eenyutu du'e laata? Eenyutu du'e laata hoogganaa koo keessaa eenyutu du'e laata? Har'a jedhanii warri kaan hin gaddan warri kaan immoo baga du'e. Baga du'e ani baay'een dhadhaba an baay'een fiiga an baay'een gatii baasa an baay'een maal jedha durumayyuu hoogganaa kootu namaa gadi na godhe baga du'e jedhanii warri kaan lafa dhiitaa baga du'e jedhanii du'uu namichaa gammadaa warri dhufanis baay'eedha. Sa'aatii 9 geenyaan hundumtuu galmatti wal gahee saanduqa reeffaa achi jira. Saanduqa reeffaa kana namni hundumtuu tokko tokkoon dhaqeetu keessa ilaalee akkas jedha. Saanduqi reeffaa kun banaadha. Namni hundumtuu gaafa dhaqee akkas jedhu lakka saanduqa reeffaa sana keessa nama miti kan jiru. Daawwitii yookaan mastaawotii kan jedhamutu keessa kaa'amee jira. Namni hundumtuu gaafa dhaqee saanduqa reeffaa sana keessatti akkas jedhee ilaalu eenyuun arga? Ofiisaa arga jechuudha. Kanaaf addunyaa kanarraa namni har'a du'e eenyudha jedhanii walii galanii anaa jedhan hundumti isaanii. Kanaaf guddina keef hamma har'aatti
ga'ee akkatiin guddanne kan godhe hoogganaa kee osoo hin taane eenyudha jechuudha. Simataa keeti. Kanaaf har'a hammarraatti guddina keerra kan taa'e hoogganaan kee innarra du'eera jedhamee nama biraa osoo hin taane anuma jedhee fudhachuu danda'uu qaba. Waldaan Kiristaanaa eessatti akka jedhu Ermiyaas boqonnaa 6 akka karaarraa gorre beennee karaatti adeemnu. Isa jalqabaa akka kufte beekuun iyyuu furmaata. Inni guddaa waldaa Sardes yoo fudhatte waldaan Sardes amala bara si'anaa kana waan calaqqisiisaa jiru natti fakkaata amala waldaa Sardes. Waldaan Sardes ani jiretti nama akka koo jiru hin jirutti ani jira ofiin jetti turte. Waaqayyo immoo ani immoo du'aa kee argaa jiraan jedha. Isheen ani jiraadhaan lafa dhiitti Waaqayyo immoo duutee taa'an. Inni sirriin duuteetu jirtu jira yoo jette dhukkuba gadheedha. Kufteetu jirtu dhaabadheen jira yoo jette dhukkuba gadheedha. Utuu si dhukkubuu fayyaadha ofiin jette dhukkuba gadheedha. Kanaaf ana akka kootu waldaa kiristaanaas ta'e dargaggeessis ta'e bara keenya keessatti kan xiyyeeffachuu qabnu maal irratti waan uumamne irratti kaayyoo uumamne irratti. Kabajamtoota daawwattoota televezyiinii sagantaa keenyarraa waa hedduu akkasiin barachaa jirtan abdii guddaadha kan qabnu. Sagantaa keenya irratti yaada gaaffii qeeqayyoo qabaattan karaa sooshaal miidiyaa keenya akkasumas teessoo iskiriinaan mul'atuun yaada keessan nu biraan ga'uu dandeessu. Yaadi keessan nu jajjabeessa waan ta'eef gaaffiif deebiin keenya ammallee itti fufee jira. Mee faarfannaa tokko dhaggeeffannee walitti deebina. Turtiin keessan ammoo nu faana ta'u turtii gaarii. Jalanike
dubbachiisa sababa naate isa yoonjilillee jallisuu danda'u walumaa galatti galanis yaada'u yaada normaa gitu keessa kootee gahee nadi dubbachiisa sababa naate isa yoonjilillee jallisuu danda'u walumaa galatti galanis yaada'u familiin dhibee gaafa guyyaan natti dukkanaa'ee tarkaanfachaan dhufte riifattee labsii nagaa narratti labsitee muufaa gaddaa narraa tatarsaastee wanjoo du'aa narraa jabsitee tarkaanfachaan dhufte riifattee labsii nagaa narratti labsitee muufaa gaddaa narraa tatarsaastee wanjoo du'aa narraa jabsitee Sifammayoo galatan gabaa Sifammayoo kunoo hedduu haaraa Sifammayoo nufi kuusadhoo galata ko'an sitti waakkadhu Sifammayoo galatan gabaa Sifammayoo kunoo hedduu haaraa Sifammayoo nufi kuusadhoo galata ko'an sitti waakkadhu galata ko'an sitti waakkadhu galata ko'an sitti waakkadhu Wakesu ko'an sitti waakkadhu Wakesu ko'an sitti waakkadhu Farfachuu ko'an sitti waakkadhu galata ko'an sitti waakkadhu dhimma xiyyeeffannoo irratti gaa kan itti dubbachaa jirru waldaa kiristaanarraa maaltu eegama waanta jedhamu kanatti dabalee gaa gama biyyaatti gaafa dhumnu biyyarraa maaltu eegama keessumaa gaggeessitoota biyya bulchanirraa maaltu eegamatti yaada maalirratti xiyyeeffachuu qabu isaan immoo biyyarratti biyyaaf maaltu eegama kan jedhamuufi xiyyeeffannoon nama dhuunfaatii ka'e mata dureen keenyarraas waa'ee xiyyeeffannoo waan ta'eef xiyyeeffannoon nama dhuunfaarraa ka'e hamma biyyaatti barbaachisummaansaa walii nu galchisiisa irratti walii galuu danda'u qaba. Biyyi maalirratti xiyyeeffachuu danda'u qabdi. Biyya maalirratti xiyyeeffatteetu addunyaa kanarraa biyya sirriidha. Biyya maalirratti xiyyeeffanneetu addunyaa kanarraa biyya sirrii miti. Kan jedhu irratti walii galuu danda'u qaba. Waldaa kiristaanaa ta'e, dhaabbata kam ta'e, biyya ta'e, kamiin yoo ta'e namniif dhaabbanniif biyyi dhaloota irratti xiyyeeffatu warroota waan sirrii hojjetanidha. Dhaloota irratti xiyyeeffatu yoo ta'e manaajimentii keessatti production oriented and human oriented kan jedhamu jira. Dhaabbanni tokko tokko hojjetoota isaa hin arrabsaa bu'aa dhaabbata sana keessaa argamu garuu hin kabaja. Hojjetoota bu'aa sana fidan arrabsaa bu'aa hojjetootaan dhufe garuu hin kabaja. Warshaa aannan oomishu tokko aannan oomisha aannanii baay'ee jaallata. Warroota achi keessaa hojjetan garuu hin jaallatu, hin kabajan. Kun production oriented jedhama. Bu'aa argamu irratti xiyyeeffatu. Dhaabbanni akkasii borkufuudhaaf yeroo itti dhiyaateera. Biyyi dhaloota hin dursine. Biyyi dhalootaaf dursa hin kennine. Biyya kufaatii wajjin ollaa bulteedha. Ollaa kufaatii bulte nama akkasii. Bor kufaatiin isheematti darbuun oolu jechuudha. Woodrow Wilson pirezidentiin Ameerikaa waraana addunyaa tokkoffaa booddee akkas jedha. Fiixaan ba'umsa keef wanti baay'ee murteessaan namootatti naannoo kee hiriirsiteedha jedha. Ameerikaa har'aa jijjiiruuf jedhe. Ameerikaa har'aa jijjiiruuf wanti baay'ee murteessaan waa tokkodha jedha. Maaloodha jennaan Ameerikaa har'aa jijjiiruuf wanti baay'ee murteessaan waa tokkodha. Innis jedhe Ameerikaa jijjiiruuf
Ameerikaa biyya guddoo gochuudhaaf, Ameerikaa biyya beekamtuu gochuudhaaf, ikoonomiidhaan, siyaasaan biyya beekamtuu gochuuf waa tokko gochuu qabna. Maal jennaan sammuu ijoollee Ameerikaa qofaan Ameerikaa jijjiiruu hin dandeenyu. Sammuu uummata Ameerikaa qofaan Ameerikaa jijjiiruu hin dandeenyu. Ameerikaa jijjiiruudhaaf ollaadhaa yoo liqiidhaan arganne illee beekumsaaf ogummaa fudhachuu qabna. Liqiidhaan gara Afrikaa dhannee, gara Eeshiyaa dhannee, gara ardii biraa dhannee, gara Yurooppii dhannee sammuu namootaa liqeeffachuu danda'uu qabna Ameerikaa jijjiiruudhaaf jedhe. Biyyi biraan alaa liqii fudhatee biyya isaa jijjiira sammuu liqeeffatu. Liqii beekumsaa biyya keenyatti kan beekame liqii birrii qofa. Liqii beekumsaa ansi biraa beekumsa liqeeffachuu danda'uu hin qaban. Asni biraa beekumsa liqeeffachuu danda'uu qabda. Kanaaf biyyi biraan liqiidhaan biyya isaa guddisa liqeeffate. Ameerikaan birrii liqeeffatu beekumsa liqeeffataa jirti malee. Biyya Ameerikaan birrii irraa liqeeffataa jirtu hin beekun addunyaa kanarra. Beekumsa garuu namoota argatte. Dookteerota biyya Hindiiti. Amma fakkeenyaaf teeknooloojii keessumaa gara ICTdhaan biyya Hindii keessaa isteetii tokko keessaa viizaa qopheessitee fi fudhataa jirti jechuudha. Har'a jechuudha biyya seetti fudhataa jirti jechuudha. Dookteerota baay'ee Afrikaa keessaa fudhataa jiru jechuudha. Maal jijjiiruudhaaf? Ameerikaa jijjiiruudhaaf. Xiyyeeffannoon isaanii tokkoof tokko sammuun dhalootaa biyya jijjiiranitti walii galan. Nummoo direen bireen isa ji'oogiraafiin jedhu isa kan keenyaayyuu isa nu jijjiiruu danda'uuf iyyuu iddoon kennu ta'a. Kun biyya ajjeesuudha, waldaa kiristiyaanaa ajjeesuudha, dhaloota ajjeesuudha jechuudha. Kanaaf qabeenyi qabeenya caalu saba keeti. Qabeenyi qabeenya caalu dargaggeessa. Qabeenyi qabeenya caalu dhaloota. Qarshii namatu fidaa faabrikaatu oomisha. Kanaaf ani addunyaan kuniif biyyi keenyas taate Afrikaanis taate isa walk your talk faranjoonni waan dubbatte sana deemi. Dhaloota irratti hojjennaa haasofta yoo ta'e hojjedhuuti agarsiisi. Dhaloota jijjiira jetteetta taanaan jijjiiri agarsiisi. Waan ati dubbatte irra waa xiqqoo aashinii gochate fudhattetu nama amansiisa. Kanaaf biyyi tokkos dhaabbanni kamillee dhaloota irratti yoo xiyyeeffate guddinni waan hin dhufneef hin jiru jedheen yaada. Kabajamtoota daawwattoota televezyiinii Mo'aa kan daawwachaa jirtan qophii dargaggooti. Egaan qophiin dargaggummaa sagantaalee hedduu of keessatti qabateeti kan dhiyaatu jechuudha. Torbee darbee egaa qophii calaqqee aartii keenyarraa waa hedduu akkasiin barattan abdii guddaadha kan nuti qabnu. Arras immoo qophii calaqqee aartii keenyaa qophii addaa qabannee dhiyaannee jira. Qophiin calaqqee aartii keenyaa immoo dargaggoonni aartii isaan keessa jiran akka isaan of keessaa baasanii mul'isaniif kan qophaa'ee jirudha jechuudha. Isa kanaaf immoo warra calaqqeen aartii keenya maal nuun jedha. Amma immoo isa kana daawwannaa turtiin keessan nu faana ta'u turtii gaarii. Maal ta'uu barbaadda? Waan namni baay'een godhu mee kottaa akkas goona. Mucaa xiqqoo kana gaaffii isa gaafanna. Ati yeroo guddattu nama guddaa taatu mee jedhii natti himi maal ta'uu barbaadda? Har'arra dhaabattee iftaaniif maal yaadda? Elaan dooktara, ani immoo injiinara, ani saayinsistiidha, ani immoo paayileetii, ani weellisaan ta'a, ani immoo artiistii. Kanan ta'a jedhee mee eenyutu ibsate? Isa jedhe sana mee eenyu jiraate? Gaaffiidhuma kan eenyu gaafatame? Maal ta'uu barbaaddaa mee eenyu jedhame? Hunda ta'uu baatus eeyyee namni jira. Gaaffii akka kanaa durumaa tureera. Carraa gaaffii kanaa baay'een argateera. Amma sana miti. Carraa argatanii kanan ta'a jechuun fedhii keessa ofii baasanii dubbachuun isa jiraachuudhaaf tasa wabiin ta'u. Kun dhugaa jirudha hundinuu haa dhaga'u. Kaan immoo akkas jedhu jedhanii haasa'u. Inni kun carraa kooti carraa koon jiraadha. Toles natti badis kun naaf jireenyadha. Jedhanii dubbatu. Quuqqaa isaanii himatu. Malee kanneen akkas jedhan gammadaa haasa'an. Kun durumaa kaasee naan keessa koo ture. Anaan waaqni guddaan baay'ee na gargaare. Fedhiin koo mucummaa kana hojjechuudha. Amantes yoo dhiiftes dheebuu koon jiraadha. Gabaa namaa keessaa kanneen akkas jedhan. Akka yeroo mucummaa kallattiin haasa'an lakkoofsaan yartuudha. Baay'een sanyii namaa kan namaa jiraata. Kan isaa achi kaa'ee kan maatii isaa hojjeta. Kan isaa namaa kennee biddeen namaa nyaata.
Dhiifama fira koo utuma fiigdanii mee takkaa dhaabadhaa. Isin garam jirtu mee jedhaa of gaafadhaa. Karaan keessan kamii isin kamirra jirtu? Toorri keessan kamii? Mee kamirra reertu? Kamisa ta'u kamiin sun takkaa ta'eera. Carraan of ta'uudhaan harkaa ba'eera. Garuu abdiin kutnu takkaa harka laannu. Dandeenyu sirroofna karaatti deebina. Dheebuu keenya duukaa deebinee dhaabanna. Nama biraa dhiifnee ofiif dhaggeeffanna. Guyyootan deebineef carraa ofii laanna. Waan baay'ee jaallannu ta'uudhaaf dhamaanu. Mee adda baafanna. Maal ta'uu barbaadda? Ati bor maal yaadda? Jennee gaafachuurra labata boriitiif carraa isaaf laanna. Qorree adda baafnee karicharra buufna. Malee akkas ta'ii ati kana baradhu kottaa jechuun niifna. Namni akka of ta'uuf dhugaa hubachiifna. Kallattii jireenyaa karaatti agarsiifna. Yoo akkana ta'e waan hunduu sirraa'ee hundinuu of danda'ee eenyummaa isaa baree ofiin of jijjiiree galma isaa fo'ata. Hojii isa filatetti xiyyeeffannoo laata. Jireenya hiika qabu gammadee jiraata. Lammii isaaf biyya isaaf kennaa isaa hiixata. Eeyyee kennaa isaa hiixata. Mee jedhe of gaafadhu. Ati maal godhaa jirta? Dheebuu lubbuu keetii adda baafatteetta? Moo jireenya carraatiin mataa dhukkubsatta? Qopheessee kan isiniif dhiyeesse gammachiisuun mataa Booranaati. Galatooma. Waa hedduudha kan itti kaasaa jirtu. Egaan maree keenya gara xumuraatti dhufaatti kan itti jiru. Kanaaf akka waliigalaatti mee namoonni keenya daawwattoonni keenya illee kallattii hundumaatiin xiyyeeffannoo akka qabaataniif dhaamsatti qabdu maalodha? Dhaamsan kan qabu addunyaa kana kan miidhe, addunyaa kana kan burjaajesse, addunyaa kana kan joonjesse yeroo dhabuu osoo hin taane kallattii dhabuudha. Kallattii dhabuudha. Kallattii jireenyaa dhabuudha. Namoonni baay'een kan bo'anii wawwaataa jiranii fi nama isaan dhaggeeffatu hin qabani. Kallattii jireenyaa hin qabani. Namni baay'een utuu itti sittee waan dubbatu qaba. Namni baay'een akka itti dubbatu hin qabu malee. Namni baay'een kallattiima keessaa ittiin bahuu dhabe malee. Kan nama dhibu keessaa namni hundumtuu mul'ata qaba jedha, mul'ata qaba jedha, mul'ata qaba jedha. Moonoroon natti tola, Miles Monroe kan natti tolu keessaa al tokko tokko wanti baay'ee murteessaan nama kallattii si argisiisuudha. Nama kallattii si argisiisuudha. Nama mul'ata kee si ceesisuudha. Nama ija sitti godhuudha. Kanatti barbaaduu danda'uu qabdu. Kanaaf dargaggoota keenya Miles Monroon dhaamsinni kaa'u keessaa guyyaa tokko chaalenjiin beekumsa si keessaa baaseera. Nu chaalenjii sodaanna. Nu baay'ee chaalenjii sodaanna. Chaalenjiin sodaatta yoo ta'e waan haaraan hojjettu. Maalan ta'a laata hin jedhin. Waanuma yaadde taata. Guyyaa tokko ollaa dhaqeenii jedha Miles Monroe ollaa dhaqeen sareen jaraa baay'ee nama nyaata na duukaa bu'e jedha. Naan kellaa isaaniirra nan utaaleen bahe jedha. Kellaa isaaniirra utaaleen bahe sareen sun na ariinaan jedhe na duukaa buunaan jedhe. Ergan utaalee raawwadhe ofan gaafadhe jedhe lakkaa dandeettii utaalchaa qabaanii. Dandeettii utaalchaa qabaanii jedhe. Isa booddee garuu shaakalee ji'a tokkollee shaakalee deebi'eerra utaaluun dadhabee. Ji'a tokkollee shaakalee deebi'ee utaaluun chaalenjiin si utaalchisa. Al tokko tokko nan tuffatame jedhee kufaatiin guddaan addunyaa kanarraa kufanii achitti hafuudha. First thing is first kan jedhamu. First thing is first jechuun jireenya kee keessaa waan dursuu qabdu tokko dursuudha. Wanti baay'ee ariifachiisaan wanta baay'ee barbaachisaa ta'uu dhiisuu danda'a. Wanti baay'ee barbaachisaan immoo wanta baay'ee ariifachiisaa ta'uu dhiisuu danda'a. Jireenya kee keessaa maaliifan dursa kennaa? Maaliifan tartiiba jireenyaa keessaa kamiifan dursa kennaa wanta jettu first thing is first kitaaba jedhamu jira. Wanti dursa qabachuu qabuuf dursa kenna. Wanta dursa qabachuu qabuuf dursa kenna. Kana jechuun uffata kana gaafan keewwadhu jala isaa I think Jaappoonii kan jedhamutu jira. Isa irratti hin keewwadhu. Isa jalatti hin keewwadha malee. Wanta dursa qabaachuu qabuuf dursa kennuudha. Kophee keewwattee irraan kaalsii hin keewwattu.
Kaalsii keewwattee irraan kophee keewwatta malee. Jireenya baay'ee kan inni fokkisuuf kanaaf waan dursa qabuuf dursan kennan. Xiyyeeffannoon elementii inni barbaadu keessaa inni jalqabaa waan dursa qabuuf dursa kennu wanta baay'ee barbaachisaa ta'eef wanta baay'ee ariifachiisaa ta'eef immoo dursa kennuudha. Wanti baay'ee ariifachiisaan hundumtu wanta baay'ee barbaachisaa miti. Kanaaf important and urgent barbaachisaadha ariifachiisaadha. Kanaaf dursa kennuu danda'uu qabda jedheen yaada. Carraan balbala kee hin rukunne yoo ta'e jedhama. Build the door jedhama. Carraan balbala kee hin rukunne yoo ta'e carraan dhabame osoo hin taane situ balbala hin qabu balbala uummadhu jedhama. Akka carraan dhufee balbala kee rukutuufi balbala uummadhu. Carraan kan rukutu balbala. Kanaaf dhaloonni keenya amma akka carraan gara keenyatti dhufuufi balbala uummannu carraan dhufee balbala rukuta. Gaafa sana mootii banna. Kanaaf carraan dhabame osoo hin taane balbalatu dhabame. Jedheen yaada galatoo. Tolee gargaaraa Piroofeesarii Miratuu Shaanqoo akka kanattiin istuudiyoo keenyatti argamtee mammaatti gaaffiif deebii dhimma xiyyeeffannoo irratti si faana gochaa waan turreefi maqaa daawwattoota keenyaatiin guddaa si galateeffannaa fayyaa ta'e. Anis galateeffadha. Thank you. Galatoo.